بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من على عباده بمواسم الخيرات ليغفر لهم الذنوب ويكفر عنهم السيئات وليضاعف لهم بذلك الثواب ويرفع لهم الدرجات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kabajamtoota keenya bakka jirtan maratti السلام عليكم ورحمة الله وبركاته isiniin jenna. إن شاء الله guyyaa har'allee doktora keenya kabajamoo Doktor Jeylaan Kadir, muftii biyya keessaa qabnu keessaa isa alduree fi tokko ka ta'an, isaanii wajji har'allee sagantaa ahkaama Ramadaanaa isin biraan gahuudhaaf qabannee dhufnee jirra. Kutaa lammaffaa, kutaa dabre keessatti akkamitti Ramadaana simanna waan jedhu kaasnee turre. Har'a mootu waan ahkaama Ramadaanati wal qabatu qabxiilee tokko tokko, tokko lama jedhaa bifa saniin isin biraan kageennu taha. Doktora gaa, alhamdulillah, rabbiin nagahan nu tursiisee argitanii kutaa lammaffaa irratti illee wal arginee jirra. Ammallee gaa akkuma baratame insha Allah hawaasan salaama nuun je'aati kallattimaan kara sagantaa guyyaa har'aa qopheeffanneetitti seena. الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقرب ولتن ديبسي. Amiin, insha Allah. Wanni irraa haasawaa hinnu ka waan ji'a ulfaataa warri gugurdaa marti irraa haasaa ture irra haasawuuf qophoofnee jirra. Meegaa ji'a Ramadaanaa kan akkanaan ittiin seenanii akkuma as durallee irraa kaafnee namni العلم والفقه في أحكام رمضان, Ramadaanatti seenuun duratti waan Ramadaanatti rarra'u beekuu qaba waan jedhu kaafnee turre. Saniif san keessa irra ijomaan kallattimaan wantoota barbaachisan sanitti seenna. Mee dursee Ramadaanni mirkanaa'uun seene Ramadaanni jechuun maaliin argamuu danda'a, Ramadaanni sabatuun isaa? الحمد لله. Ramadaanni wanni seenuun waa lamaanii. Tokko baatiin argamu, baatii ija teetii yoo argite yookaan namni argee, namni arge sun nama amanamaa tahee qaadii bira deemee qaadii biratti masakkaree qaadiin sun ragaa misikirii isaa san irraa taqabbalee achiin booda awaajuu danda'an jechuudha. Baatiin namni baatii arguu qaba. Ijaan argamuu qabdi. Aw Ramadaan jiini heexoo, jiini heexoo, ji'a heexoon Oromoon jettuuf sooma soomaaf qophaayan heexoon dur. Qulqulleessuuf. Qulqulleessuuf. Heexoo dhugan. Heexoo jiini heexoo 30 guutuu. Baatii ji'a heexoo yoo argine, 30 yoo guute, yoo baatilleen argine soomna. Maali? لأنه jiini bultii 30 ol waan hin tarreef. Yookaa الرسول صلى الله عليه وسلم maali أن صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. أن baatii arguu yoo argitan soomaa, akkuma san baatii shawwaalaa yoo argitan faxaraa jechuudha. Yoo baatii argine soomnaa, yoo baatii argine faxarraa. فإن غم عليكم, yoo duumessi lafti sama'iin ka duumessa qabdu taate, baatiin argamuu baate taate, فأكملوا عدة شعبان 30 يوم, baatii sha'baanaa 30 guutaati, 30 sha'baanaa hassabaati. Yoo sha'baan 30 guute eegasii soomaan, yookaan baatii ijaan argu'u, baatiin argamu yookaan 30 guutu. Kanaan argamiinsi Ramadaanaa soomana kanaan mirkanaa'a jechuudha. جزاكم الله خيرا. Inni biraa gaa doktora, jiini kun ji'a guddaa. Mee gaa kaan hedduu bal'inaan namni illee irraa haasa'a. Fadlii isaa, fadlii Ramadaanaa waan gabaabaa jedhu. Waan mirkanaa kanarratti waan itti deebinu qabna. Mirkanaayuuf yookaan qaadiin shari'aa namni sun bira deemee mirkaneessee qaadiin suni awaaja jechuudha. Inni warra awaajutti himee, warra mootummaan itti himee, jarri mootummaa awaajanii jechuudha. Namni ammoo namni kun aadilaa fi adilii miti, misikiriin isaa hin taqabbalamu hin taqabballuu laalu mahkamaa shar'iyyaa shari'aatti mootichaa miti isa. Saniin boodatti eega isaan awaajan Waajiba nama marratti soomuun biyya san keessatti waajiba marrattuu soomuun laa ani ija tiyyaan hin argine jechuu hin danda'u. Eegaa namni argee mootiin biyyi walii galee soomuu qabaa. Gaafa biyyi soomu an ija tiyyaan hin argine yoo ija tiyyaan hin argin an hin soomuu jechuu hin danda'u. Li'annahu رسول ربي صلى الله عليه وسلم حديثه في الصوم يوم يصوم الناس والفطر يوم يفطر الناس يعني صوم قام نمني صومو فطرين قام نمني فطروا يعني قاف نمني صومو صومو قبا قاف بي صوم وجي صومو قبا. حديث أبي هريرة مرفوع كيستي الصوم يوم يصوم الناس والفطر يوم يفطرون قاف إسان فطرني أبو داود فات وديسة حديثني كوني قوي قاف بي صوم صوم قبنا بي الرهفون قبنا. ولما ثبت أن مسروق عائشة اتسيني مسروق قالت عائشة نو bachoo kuraa fi jettee nuu kuranii atoo an silaa qammasee isin ilaala an sooma qabaa jetteen qaniin kun qanii arafaati. Maalii ateen ani isaan gaafannaani innama nahru jetteen qaniin yooma nahriin qaniin ciida nahri iida al-adhaa idaa nahara al-imaam yoo imaamni qalee خطبة إذا خطبة قال واجب سجل ديمون جت وعظم الناس يو نمني قد وعظم الناس قد نما يو صوم تقبل دي صومني لا إسا وجنجل ديمو قبدا يو إسان فترني يوم عيد الأضحى تاسفة وجين تاسفة قبنا والفطر إذا أفطر الإمام وعظم الناس. عمر اللي أكسهما كانت أجاجيشو كن إجماع علماءاتي علماء كل انت ولي قالن ولي قالوا إرى نمتكو وصو كأي باتي إجا أفيتين أرقي فرد بيتي محكمة شريعة بلا يوديمو ورى شريعة سوني إذا تقبلوا ديدا أتي أبو صلاة مسجد تسين أرقيني yoo kaan nama ati akka nama haqaa dubbatu taate sin beeynu ani qaadiin harka deebise qaadiin irraa taqabbaluu dide. Inni sunuu biyyuma wajjin sooma malee hojii ofii hin soomu. Yoo soomillee oysee sooma malee ija hin baasu maali. Islaamummaan tokko taasisuu barbaaddi. Yooma ija teetiinuu argitee ilaana gootee an kun sooma eda baatee arge anis sooma jechuu hin dandeettu ulamaan. Maali akka hojjaan nama hin baafte akka ummanni afaan tokko ta'u jechuudha. Kanaaf gaafa iida jammar sooma soomnullee gaafa tokko ta'uu qaba biyya tokko keessatti gaafni faxarullee tokko ta'uu qaba kun soomee kunii kun qabu maali. Kanaaf shari'aani jabeessitee ammas ulamaani walii galan ijmaa'a ulamaa. Nam tokko osoo arafaa baatii arafaa dura arge biyyaan dura biyyi ammoo gaafni arafaa qanii tokko irraa hafanii arganii gaafa inni silaa arafaan ejjachiisu san iidal adhaa ta'a. Iidal adhaa ka ta'u kana arafaan hojii ofii hojjetuu hin qabu ulamaan ijmaa itti walii galanii arafa shuf hunaa mada yaqulu sheekh وقياسا على عدم الوقوف بعرفة في حق من رأى هلال ذي الحجة ولم تقبل فقد أجمع أهل العلم على أنه لا يقف بعرفة وحده. عرفة الجنة وفي باتي أرجع وفي يقين وفي يقين أرجع لكن إذا أنت تقبلت أما اللي باتين عرفة كيست نملة متوقع بدم تكون مسكرين تقبلوا كرمضان تكون تقبل مليلة مليل تقبل وإذا تقبل مودي دي. يقول ابن تيمية مجموع الفتاوي كيستي جزئي 25 keessatti osoo hojii ofii argee hin danda'u yoo isee soome malee ol baasuu hin danda'u biyya wajjin soomuu qaba jechuudha. Ka hajji illee hojii ofii hojjetuu hin danda'u kun waliigala ulamaati. Kana Waan ulamaan itti walii galan khallafuun qabu. Nam tokko yoo gandi kiyyan argin, yoo ani hin argin hin soomu, kuni ijmaa'a ulamaa, walgahiinsa ulamaa khallafee ummata islaamaa bakkee lamatti qooduu barbaada. Ummanni islaamaa yoo warri dura taa'aan maxkamaan culiyaan, qaadonni ol aan, yoo baatiin argamtee nu biratti sabatta'anii awaajan, maysala alaan akka biyya keenyaa yoo ka awaaju taate, yoo raadiyoo amanamturraa baatiin seente jechuun argame, khallafuun isaa hin ta'u. Kun ijmaa'a ulamaa'aatii jechuudha. جزاكم الله خيرا دكتور ميغا. أما اللي قبطي برا كأحكام تتسين درت جيني كونغا ألفين قبا صدركا قبا ميتكو صدركا رمضان اللي وقبابدو جداتي قبطي اتعانو تدبره. Baatiin jiini ramadaanaa ji'a guddaa, ji'a caalaa. Li'annahu maali ramadaanni wanni Rabbi isa ulfeesseen? Awwalan, sooma isa keessa taasise. Sooma jechuun ahadu arkaan islaam. Islaamummaan utubaa shan qabdi. Manni kun utuba irratti ejjata. Islaamummaan utubaa shaniin ejjatti. Utubaan waannaan ka walakkaa jiru ashhadu an laa ilaaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah jechuudha. Rabbiin himma sakkara, Rabbiin haqaan gabbaramu Rabbii tokkicha malee hin jiru. Ka haqaan gabbaramu, ka isa gabbaruun, isaa buluun, isa eejechuun nutti giddii ta'u Rabbii tokkicha malee hin jiru jechuudha. Kuni waan na utubaati. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbiitii, ergaa Rabbii nutti geessanii, waan isaan nutti himanin taqabballaa hin ama itti amannaa jechuu. Kun tokkotti hassabama. Ka lammataa salaata shanan salaatu. Itti aana sadaffaan zakaa, duniyaa yoo qabaatte zakaa baafatu. Afraffaan ramadaana soomu. Shanaffaan yoo duniyaa qabaatte hajji hajju. Shanan kun waan utubaa islaamaa ta'eef, soomni utubaa islaamaati. Islaamummaa jechuun milkenni tokko waan ifa galu isaa, wanni islaamummaa namtichaa ifa, namni islaamummaa buluuf, islaamummatti amanuuf ramadaana soomuu qabaa. Kana waan utubaa islaamaati. Lammata, nama Rabbi jiini kun ji'a balbalti jannataa keessatti banamu, balbalti ibiddaa cufamu, ji'a ammoo maradata shayaaxiin, shayxaanii babbadaan gugurdaan hamaan isaa keessatti silsilaa hi'amu, ji'a ammoo Rabbi qur'aana keessatti buuse. Qur'aanni ji'a kana keessatti bu'e. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ji'a ليلة القدر keessa jirtu. ليلة القدر jechuun التي هي خير من ألف شهر. رمضان keessa ليلة القدر jira. ليلة القدر kuni ibaadaan isii keessatti hojjanne yoo Rabbi sirraa taqabballe akka nama waggaa 82 ibaadaa Rabbiin hojjetee halkanii guyyaa ijjataa buleetitti hasabamu. خير من ألف شهر. Waan fadaa'ila hedduu keessa jira. Kanaaf ji'a ulfaataa, ji'a ulfaataa kana, ji'a ليلة القدر keessa jirtu, qur'aanni keessa bu'e, ka ammoo nama من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Namni isa keessatti soomee Rabbitti amanuuf, Rabbi qulqulluu Rabbiitiif soome, ka Rabbi araaramuuf, zambii isaa kullii ji'a araaramaa waan ta'eef, kanaaf jiini kun ji'a ulfaataa, ji'a keessatti ibaadaa guddisuu qabnu, ji'a rahmanni Rabbii keessatti buutu. Rahmata Rabbii kanaaf qophoofnee ji'a kana keessatti nafsee keenyarraa Rabbiin waan gaarii argisiisuu qabna. Fadliin ramadaanaa guddaa gara garanaan. Gara biraatiin ammoo ramadaanni sabrii si barsiisa. Osuma bishaan as dheebottee of duratti argitu irraa of qabu si barsiisa. Irraa of qabu nafsee kee hinjifatuu si barsiisa. Jihaada nafsi nafsee keetitti jihaada baatee waan isin kajeeltu irraa orguu nafsee hi'uu si barsiisa. Akkasuma afaan kee adabatuu si barsiisa. Waan li'annahu Ramadaan yoo soomnu bishaanii fi nyaatarraa bichaa soomuu hin qabnu. Waan haraamaa irraallee soomuu qabna. Akkasuma ammoo nama biraa akka yaadattu si taasisa. Ati gaafa mara beeloftee hin beektu nyaata osoo kun garaa keessaa sin badin nyaatta. Beelumaa arguun kun namni kun akkamitti jiraata jechuun si barsiisa. Namni biraa akkamitti jiraataa si barsiisa. Nafsee illee si qulqulleessa. Tahziiba nafsi. رب مالي يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب من قبلكم لعلكم تتقون لكي تتقون الله. أكرب بن صدى التنيا صوم نكوني نفستي تأثير قبا نفسي أكا ربي صداتو أكا ربي أفق بيستي أفق قبدي ربي نقبرتو برسيسا فوائد هدو كيسيرا حكم هدو قبا. جزاكم الله خير. حقيقة sadarkaan soomanaa akkuma isin kaaftan waan guddaadha. Hawaasni keenya bal'aan immoo ka biyya keessa jirus ka ala jirus waan kana beekee ji'a Ramadaanaa kana itti fayyadamuun isarra jira. Reef qabxee hedduu kaastanii jirtan. Harkan ulamaan gurguddaan barsiisummaanuu ibaadaadha. San dhiisanii guutuu kun immoo ibaadaa cimaa waggaatti yeroo tokko dhufu ta'uu irraa kaka'e waan dur dalagan san guutuu dhaabanii fuula isaanii kara Ramadaanaa deeffatuun kabaja Ramadaanaaf qabanii fi akkasuma immoo ganiima boojuu Ramadaana keessa jiruuf fayyadamuudha waan ta'eef hawaasni keenya marti kana beekeetiniin kanatti fayyadamuun barbaachisaadha. Kanarratti boqonnaa bahu hinnaa inshaallah. Warra salafaa irraa jecha tokko arge maal jedha sunis yoo Ramadaanni dhufu kana mirqaana qabanitti marhaban bishahrin khayrun kulluhu siyaamun nahaaruhu qiyaamun layluhu annafaqatu fiihi kan nafaqati fi sabiilillah jedhanii gammachuu isaanii bifa kanaan irraa ibsanii kanaaf nullee guyyaa soomanaan dabarsinee halkan qiyaaman taraawihaan dabarsinee kennallee kennaa garagaraa ka waajiballee ka sunnallee akkuma isin kaaftan san godhuun barbaachisa. Hordoftoota keenya gaa inshaallah barumsi keenya ka Ramadaanaa bifa bareeda ta'een doktora keenya wajjin itti fufaa jirra. Ammallee inshaallah boqonnaa gabaabduu baanee walitti deebinaa nurraan fagaatina. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota keenya boqonnaa gabaabduu booda ammallee walitti deebinee jirra. Waliin ta'aa jechuun amma saffee irraa kenna. Wanni irraa dubbataa jirru waan ahkaama Ramadaanaati. Argitanii namni tokko gaa waan tokko dalaguu isaatiin dura waan san maalummaa isaa beekuun barbaachisaadha. Bifa barbaachisaa ta'een dalagee Rabbi biratti akka wanni inni dalagu sun fudhatama argatuu fi argitanii irraa hubannoo qabaachuun barbaachisaa waan ta'eef ahkaama Ramadaanaa wajji wal qabate irraa haasaa jirra. Mee doktora gaa soomanni maaliin mirkanaa'a waan jedhu laallee jirra. Ammallee fadaa'ila soomana waan gabaabduu kaafnee jirra. Ammas itti aansee ulaagaan namni tokko soomana soomanuudhaaf ulaagaan inni guuttatuu qabu shuruuxun inni guuttatuu qabu maali waan jedhu immoo haa kaafnume. Sharxiin soomni wajjabuuni an yakuuna musliman baaligan caaqilan an yakuuna musliman caaqilan namni sooma sooma kuni kan soomni isarratti waajiba jennu kuni awalan nama islaamaa haa tahee islaamummatti amanee دين إسلام قبته قبا لأنه هو الذي يجب عليه الصيام. لما نما عقلي قبته قبا يونم أكمراتا فاته نما يوكا وفي بينته إسرت توجب صوم لأنه ربي رفع رفع القلم عن الصلاة عن الصبي وعن المجنون حتى يفيق وعن إيش النائم حتى يستيقظ. شريعة الإسلام نما بكم سقبوا مالي كانت توجب سيف ما بكم سقب يوم ما يمتك يوم هذا هو ما يصير انجلت لأنه إني مرفوع القلم يجو ورب وان عقلي يسير راكا سيف Soomallee salaatallee waan tokko itti wajjabsiisu. Akkasuma ka inni itti wajjabu nama baaliga, nama buluuga qabaatee sharxii wujubaa baaliga yoo ta'e ijoollee irratti wajjabu. Laakiin ijoollee yoo waggaa 7 leenjiif hin barbaachisa. Abbaan irratti leenjisuuf malee waajiba gidduu jechuun hin ta'u. Egaa waggaa 5 geettutti ijoollee waajiba ittiin goonu. Laakiin sunnaani waggaa 7 8 ol yoo galte 7 ol yoo tarte gaafa tokko sooma barsiisuu qabda. لأنه من شب على شيء شاب عليه. namni waan tokko irratti yoo guddate akkasumaan itti fufa. Waan kana ta'eef barsiisuu qabna malee waajiba itti hin ta'u jechuudha. Namni waajiba itti ta'u nama baaliga ta'e. Ammallee yakuuna qaadiran nama danda'u ta'uu qaba. Sooma sanuu nama danda'u ta'u. Yoo hin dandeenye itti wajjabu. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'ahaa. Misaal hin dandeenye namni sukkara qabu amma bishaan amma dhuguu isa barbaachisa. Sa'a 12 taa'uu hin danda'u yoo sukkara qabaate. Yookaan nama dulloomee waggaa 90 achi ta'e namni wal caalaa nama gariin ka waggaa 100 olillee ka soomutu jira. Laakiin nama hin dandeenye yoo ta'e nama dulloomee hin dandeenye yoo ta'e Rabbi itti wajjabsiisu. Akkasuma ammallee namni itti wajjabu nama salaata danda'u jechuudha. Amma dubartiin yoo hin salaanne gizee jiini aadaa irra jiru. Jiini aadaa dhufee yoo aadaan irra jiraatte gizee san soomuu hin dandeettu. Maali? Li'annahu wanni aadaa kunis akka nama fayyaa hin qabneeti. Waan dhiin irraa bahuuf humni qaamni isii waan fayyaa hin qabneef shari'aan irraa kuffifte. Soomnuu isiin baqqa'u. Osoo soomte iyyuu irraa fudhatama hin qabu jechuudha. Eegaa xaharfatte soomuu qabdi malee. Akkasuma ulfallee yoo qabaatte yoo ulfi sun ka dararamu taate. Yoo ka dararamu taate. Sababa soomuutiin ulfisi yoo ka dararamu taate yookaan isinillee ka dararamtu taate faxaruu hin dandeetti jechuudha. Kanaafi laakiin ka garaan irra jiru difinmattuu soomuu hin dandeettu jechuudha. Ta ulfa qabdu ammoo soomuu hin dandeetti yoo hin dararamin taate. Yoo gaaf dandeettu sooftee gaaf kaan faxaruu dandeetti. Laakiin jarri lamaanuu booda Ramadaanni bahee deebisan jechuudha. Akkasuma ammallee namni soomu nama imala hin deemne ka ganda ofii jiru ta'uu qaba. Yoo imala bahee Rabbi irraa kuffise. لأن الله يقول فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. فمن كان منكم مريضا نمن إسنرا فيانك أبني فيانك أبني صوم دندين أو على سفر يوكا إمالة ديم يجرو فعدة من أيام أخرى جبرا هاكفلو. كنافي نمني صومني إرت وجبو نما أما دبني كنا يجو. خير جزاكم الله خيرا. ميغا شروط الرا دبني جرا ولاغا كان وغوتة صوم صومنو دنده صومني اتوجبا أما اللي صومو دنده يجو. مي أركان هو صومني أركان قبا. أركان صوما أولا صوم سني، ثانيا نية نية بالفتو قبا. ربي نمني عبادة كستي نية مالين توا. الرسول صلى الله عليه وسلم قال إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أما اللي حديث برايتي فمن لم يبيت الصيام فلا صيام له. نمني صوما بالفتين كأي قويا صوم دندو كأي قويا ما كيسا نم صوم أرجان اللي سوجين صوميتشون دندو. لكن نمني صوم اتوجب تجرا صمالي يو أما gandi tokko baatiin awaajamtee oduun qaban. Isaan sa'a 4tti rafanii baatiin sa'a argamte jechuun sa'a 5 6ffaatti awaajama. Subii obboroo yoo isaan ka'an salaata masjida yoo dhufan biyyi jaran Soomaan bariineemi maal yoom soomtan galgala soomni jiru jennee hojjaan hin galle faayan lakki beeyta halkan keessa awaajameet soomni argame jara kanarratti amma soomu isaan irra jira. Achumarraa qabanii soomuu niyyatan laakiin qadaa hin deebisan gaafa kana. Kaman bulfatin kana soomani laakiin qadaa deebisu isaan irra jira. Qadaa of qabanii qadaa hin deebisan jechuudha. Qadaa qaniisanii. Niyyaa bulfatuu yoo jennu niyyaa hin sooma jechuu bulfatuun kuni halkan kulli bulfatuu qaba. Niyyaa jechuun kuni nawaytu sooma gadin jechuu moo afaaniin dubbatee boru sooma jechuu moo hin soomama qalbii keessatti yaadu jechuudha. Hin soomama qalbii keessatti yaadaa jechuudha. Amma yoo obboroo ka'ee nyaate maaliif nyaata? Soomuuf. Inni isuma kanatti geeffanne jechuudha. Inni akkuma waan soomaati jechuudha. Imaamu Maalikiin biratti madhaba Maalikitti yoo galgaluma Ramadaana duraa 30 hin sooma jechuu niyyate hin gahaaf jechuu madhaba Maalik keessa hin jira. Sanillee akka jumlamatti awwalumarra awwalumarra ani ji'a of duraa kana hin sooma jechuu yoo niyyate lakki ani hin faxxara jechuu yoo idduun hin baafatin akka abboon har'aa faxxaruu diida deeme yookaan har'a soomuu hin dandeenye yookaan har'a imala baay'ee yoo niyyaan jijjiirin niyyammaan duraa sun hin gahaa ani Imaamu Maalik laakiin garguddaan ulamaa qawlii san hin qabanne mallamii bachisuun falaa si'amalu jechuun waan jiruufi halkan kulli niyyatuu qaba. Guyyaan 30 halkan 30 keessa niyyatamuu qaba waan niyyatamuu jechuun boru hin sooma jechuu qurxii muree buluu qaba nyaataan gizee nyaatullee gizee itti ka'ullee lakki kunuu hin gahaafi afaaniin dubbatuun sharxii miti. Li'anna rabbi waan ati hojjettu waan beekuufi dubbatuun sharxii miti. Kanaafi niyyaan muhimmi jiddan keessattu sooma sunnaa keessatti sunnaa halkan bulfatuun sharxii miti warri un jira hadiisa nabiyyichi salawaatu rabbii wasalaamu alayhi ani tokko Aishatti seenanii waan nyaataa qabduu ani hin qabnu nan kalas anis sooma maarree ani jechuu kana dallalfatanii laakiin hadiisni kun hin dallalu maali halkanumaa yoo waan nyaataan argamin an boruun sooma jechuu isaa afaan niyyatuu waan maluufi kanaafi lakkii amma malee duraan hin bulfannee jechuu waan hin dandeenyeefi niyyatuuni sunnallee yoo ta'e barbaachisa hin barbaachisaa jechuu. Sun waan soomuu hedduu san illee masalee amma Ramadaana soomaa qadaa soomaa amma shawwaaltu gaha. Shawwaaliin namni qadaa irra jiru jira. Qadaa san sooma moo shawwaaliif soomaa ayyanuu qaba. Maaliif soomaa? Yookaan sunna isnayn halkan isnayn guyyaan isnayn ta'uuf yookaan ayyaam albiidiin ta'uuf maaliif soomaa kana ayyanuu qaba jechuudha. Ayya sharxiin duraa kanaafuu arkaanni duraa niyyaadha jenne. Wanni dabalataa jira arkaan irratti. Ammallee al-imsaak of qabuu awwala eega fajriin bahirraa qabee haga aduun lixittu of qabuun nyaataa fi waan dhugiinsaatii fi waan ammallee waan warraan wal qunnamtii gatuu irraallee soomuu qabaa jechuudha. خير جزاكم الله خيرا. هردفتوتا كينا غا برمس كينا بفما اتفافو انجرا اسني هردف في كيسان اتفوفا اسنين جن ميغا دكتور هدو كافني شرطي كافني جرا اركانا كافني جرا واني اجوني موتو نمني ايغتو قبو واني قدان وانت صوم بليسو وانت صوم بليسو كان مي بفكمين ايغتو قبني مال مال اللي وان اجو صوم بليسان اللي osoo kaaftanii tokko lama jedhaatuma. Namni wanni ijoon sooma balleessu nyaataa fi dhugiinsa kun qunnamtii warra ofii wajjin gatu kun ammoo beekaan of haqqisiisu. Beekaan of haqqisiisuun hin ta'u. Laakiin yoo beekaan of haqqisiise soomni jalaa bade jechuudha. Laakiin yoo haqqeen giddiin qabdee irraa baate soomni isaan badu yoo of haqqisiise malee. Beekaan yoo nyaate beekaan yoo jechuudha. Yoo osoo hin beekin nyaate hoo soomni isaan badu. Amma waan sooma hin qabne sa'ee bishaan of duratti argee eega geesse beeke. Soomni isaa gaafa kana hin badu jechuudha. Yoo beekaan ka'ee dhuge malee. لأنه الرسول صلى الله عليه وسلم من أكل أو شرب ناسيا فإنما أطعمه الله فليتم صومه. نمني نياتي يوكا دغتي نياتي يوكا بشان أوكي ربي تسنياتشي صوم في اتها قطتو ربي سنياتشي jechuun rabbitu hiree fi soomni isaa jala soomni isallee fayyaa ta'ee fi nyaanni isallee fayyaa ta'aafi jechuudha. Beekaan daguun hin ta'in malee beekaan ka beekaattu balleessaa jechuudha. Asirratti immoo waan hawaasa keessa deddeemu tokko jira. Nama tasa ta'ee amma ramadaanuma keessa wayita dhugu wayita nyaatu argitanii. Rabbi isa nyaachisa jedhamee hin yaadachiisinaa inni isaa amma ofii yaadate haa of qabu malee sooma jettanii ittiin dubbatinaa jechuun kun hin jijjiraa. Kanarratti hoo maal jettan? Kun Ibn Umar irraa odeeffamee jira. Gaaf tokko Ibn Umar Abdullah ibn Umar ilmi Umar ibn Khattaab sahaabiin guddaani gaaf tokko ol fuudhee bishaan yoo inni dhuguuf ta'u nama tokko abboo sooma qabda rabbi daayireesitu namaa inni moo maal لكن دليلا تهو الأمر بالمعروف النهي المنكر إذا قدمه ربي قرآن في حديثتي مال تدبتمي أساس تكو وان دينان كين إذا تجتو وان قالت نما أجنيه وان بدأ إرانا مسيرو كوني نما ولا عليه إنه جتو يا دتشيسو نمبر بايس الدين النصيحة نما اللي دينا النصيحة وان تهفي يا دتشيسو قبنا جتشو يا دتشيسو قبنا مليت يلسون قبنا جتشو. هاي خير إني برا ما أما سوان سوما بلسو كان الرا namni bishaan ilmi namaa irraa uumamu kun yoo guyyaa faa sa'a guyyaa irraa argitanii ciisee hirriba faa kara futaate irraa bahe akkamitti ilaalamaa yoo mootuu fedhima fedhiin dubartii wayii ilaale wanni kun irraa jige sooma balleessuu danda'a mee lamaanuu addaan nu baasa. Bishaan yoo irraa bahe bakkee rafutti yookaan osoo inni jaalala isaa malee irraa bahe hin balleessu. Sooma irraa hin balleessu. Laakiin yoo ofirraa baase yookaan yoo of fakkaree ilaalee yookaan taphateeni dubartiin taphatee yoo irraa bahe sooma irraa balleessaa jechuudha. Sooma irraa balleessaa qadaallee kafalee maasiyaa kanallee waan hojjeteef toobatuu qaba jechuudha. Yoo ka hirribaatii fi kaan sun maasiyaa wayiitu isarra hin jiru jechuudha. Mee ammas osoma ji'a ramadaanaa soomanaa jirtu dubartiin takka ooftetuma isii asrii qarqara geette dhiini duydaa itti dhufe heydin itti dhufe. Isiin tunoo umaata hafte tan akkasumatti itti guuttadha jettee itti fitti moo yeroo bira qadaa baafti? Soomanni isii kun badaa? Soomni isii jalaa badee jira. Jalaa badee jira qanii biraa qadaa kafalti. Qadaa kafaluun hin barbaachisa. Soomuun illee isiin tahu hiikuu qabdi. Laakiin nama duratti faxxaruu hin qabdu. Dubartiin uzrii qabdu. Yoo uzrii qabaatte faxxaruun isirratti waajiba. Soomuun isiin ta'u. Haa ta'u malee nama duratti ittee nyaatuu hin qabdu. Namni maali ka uzrii isii sanii hin beekne gara maletti isii Ramadaanumaa nyaatte jechuun ni Ramadaan danda'a. nyaatte jechuuf maqaa isii akka hin balleessine hojjatti nyaatuu qabdi. Ji'a Ramadaanaa kan ulfeessuu qabna. Amma ati osoo alaa galte imala subii biyya biraatitti kaate ayyariin si buuse asitti guyyaa si buuse. Ayyariin yoo guyyaa asitti si buuse ati biyya galte sanitti waan musaafira taateef nyaatte. Manatti seentee manatti faxaruu qabda malee nama duratti Kan maan musaafiraa kunis kan maan jechuun. Musaafiraa kunuu nama dura teettee faxaruu hin qabdu. Maali namni illee zanni sitti badaa ammallee ji'a kana hurmata ji'a kanaan eeyne jechuudha. Asumaan ammoo dubbiin wal yaadachiifti. Ashee bishee yuzkari'a. Kan musaafiraa kana ahkaam musaafiraa zaman ammaa keessatti namni tokko biyya kanaa ka'ee biyya biraa deema. Biyya kanatti amma inni qaniin inni soome dura soome qanii tokko biyya deeme san malee. Osoo biyyi inni itti deemu hin jalqabini. Qanii tokko dura soome. Asii ka'ee amma Amriikaa deema. Warri Amriikaa booda keenya qanii tokko soomani. Gaafa inni achi gahu inni 30 guuttate. Jarri ammoo qanii 30 sooma. Maal ta'uu isarra jira? Inni kunillee hojjatti taa'ee faxara malee dhoyfatee Ani fixe silaa jedhee uummata duratti hin fayyadamu. Awalan salaata hin qabu. Nu asiin dura dubbannee jirra. Gaafa biyyi soomu soomaa, gaafa biyyi faxaru faxaraa, gaafa biyyi iida salaatu salaata jenne. Namni kun gaafa biyya bira deeme san iida isaaniin eeguu qaba. Isaan wajjin iida laakiin soomni isarratti wajjabu. Maali waan 30 30 ofii fixatee waan jira. 30 ofii fixateef. Waan 30 ofii fixateef itti wajjabu. Laakiin waan biyyi soomuuf biyya duratti faxaruu hin qabu jechuudha. Yoo faallaa ta'e hoo inni geeffate badaa Ka isaa inni hir'uudha? Geeffamne ka isaa hir'uu ka biyyi sooma yoo ta'e isaa wajjin faxaruu qaba moo isaa wajjin iida salaatuu qaba moo sooma itti fufa? Waajiba isaa wajjin salaatu. Maali gaafa biyyi faxaru faxaraa gaafa biyyi iida salaatu salaataa wajjin sooma waan jedhaniifi biyya san kallafuu hin qabu. Takkatti hafte sana akkam godha? Takkatti hafte san qadaa baasa. Qadaa baasa. Qadaa baasuu isarra jira. Maali yoo jarri keessattuu jarri faa yoo guuttatan. Jarri yoo guuttatan jechuun jarri amma haala lama qaba amma inni kuti. Gaafa garii isaan baatii inni illee hin guuttanne isaan illee hin guuttanne laakiin jarri baatii argate. Warri ammoo inni ammoo baatiin argine. Isaan wajjin faxaruu qabaa gaafa baatiin argamtee jiini hir'ataa ta'e qadaan deebisu. Laakiin yoo isaan 30 guuttatanii inni baatiin isaan biratti hin argamne yara kana biratti argame inni warri kun gizeen soome inni gaafa kana qadaa kafala malee gaafa kaan qadaan kafalu. Jazakumullahu khairan doktora. Hordoftoota keenya egaa barumsa ijoo fi raqiiqa argitanii ta'e doktorri nu ibsaa jiranii. Insha Allah barumsa keenya ka Ramadaana walitti rarra'u keessattuu ahkaama Ramadaanatti walitti rarra'u kutaa lammaffaa kanaan goolabnee jirra. Haga kutaa sadaffaan wal arginutti nagaan nu turaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.